Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo akkam jirtu? Bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoof jaalalli Waaqayyoo si waliin haa ta'u. Oromoo dhadhee nagaa gaafachuu fi Oromoo dhadhee himachuu baay'een salphadha. Maaliif jennaan yeroo Oromoo qalee nyaatu, Oromoo warra qaltee wal nyaatu, Oromoo warra hurdatii waliin dhoskin, Oromoon warra walis sattarre, Oromoon warra walii hin mirmanne warra walitti mirmatu. Akkasi. Maaliif garuu sadarkaa kanarra kan wal geenye hedduu takka gaafinati ta'a. Hedduu takka jechuudha. Dheengadda miixayyoo dubaroota sadii jechuudha. Ani ma'aatii Saawudi Arabiyaatti bu'ee hedduu takka na gaddisiisa hedduu. Dubaroota sadii dhiira 5 ta'anii akka sana hojjetan. Hundi keenya irraa boonyee irraa gaddinee hamma ta'e tokko irraa boonyee irraa gaddine. Haanarraa caalutti dhan kadhattuun kanarraa immoo haa caalu nama 3 ta'anii intala dubartii takka akka kanatti albeen irra dhaabbatanii mataa keessa. Maaloo yaa Oromoo, maaloo yaa Oromoo, maaloo yaa Oromoo, yaa dhiira yaa dubartii maaluma nutti dhalate, maaluma nutti dhufe ofii keenya kan qallee wal nyaannu. Maaloo garumatti ijjetamee ofuma keenya teenyee of haalaallu dhugaa. Maal keessa jirra akkamitti jirra biyyatti kan wal qalu nuyi. Biyyaa baaneetu immoo biyya namaatitti kinoo ana kanatti walirratti hojjetu gadadoo walirratti hojjetu gadadoo walirratti yaadu nuyi. Maaluma nutti dhufee mee gaafii wal gaafadhaa mee saba Oromaa laala saba Amaaraa laala Tigiree laala sabuma fedhan laala. Baangaaliin illee Paakistaanin illee biyya kana jira dhiiraa dubartiidhaan. Maa viidiyoo isaanii arguu dadhabnaan kana wal hojjetanii. Maaliif arguu dadhabne? Keenyuma kanuma Oromoo kan wal qalu kan dhirsa walirratti janajjanu kan dhirsa wal jalaa haatu kan neetii wal jalaa haatu isinuma. Kan asitti wal fuudhu isinuma. Kan walirraa dhalchee walir gatu isinuma. Oromuma hundumtu. Maaluma nutti dhufe? Mee of gaafadhaa takkaan bakka jirtan hundi keessanitti namni tokko jechuudha biyya kana keessatti mana kontiraatas hojjedhu, ijaasas baatee kan hojjedhu, alas kan hojjedhu namni gwaaddanyaa takka dhabeen jiru. Namni gwaaddanyaa tokko dhabeen jiru. Mee takkaan bakka jirtanitti wal gorsaayi. Mee wal gorsaa hundi keessan. Achitti wal fuutanii asitti daa'ima irratti gattee deemtee mica'oo ulfa gattee baddee osoo takka janajjantee jirtu immoo takka dhattee janajjantee walirratti. Yoo immoo hojjetachuu dadhabdan yoo hojjetattanii nyaachuu dadhabdan yaa warra dhiiraa yoo hojjetattanii nyaachuu dadhabdan Oromoo baay'ee jira galaraafessa baay'ee jira isin gargaara nu gargaara. Hojjetachuu dadhabne jedha. Yoo hojii dhabdan immoo jechuudha. Iyyadhaa namni hojii isin galchu hojii isin barbaadu guute. Ilma namaa intala namaa akka kana qaqqaltee akka kana qaxaqqaxxee hin nyaatin. Har'a nyaatta malee har'a nyaattee tooyi gadi sii bu'a malee boruuf iftaan siif hin tolu. Boru ni dhalchita. Boru xaarrattee abbaatti daarii taata. Boruuf iftaan siif hin tolu. Sii galee guyyaa tokko keessa guyyaa tokko si diddiksa. Cubbuun namaa jechuudha. Ixiyaatiin namarratti hojjechaati ooltu jechuudha. Sii galee mee akkamitti akkanatti mee ishii san akkasitti qaxaqqattee qaama ishee akkasitti qullaa gadi baafadhu akkana garagari assan garagari jettanii itti mammaaktanii ilma arargeeti hani maal hidhatee itti mammaaktee akka sana hojjettee irratti sanutti dalagdanii dhiira 5 keessa kan duraa yoo mataan dalaguu baate dhiirri lammataa'u, dhiirri sadaffaa'u, dhiirri arfaffaa'u, dhiirri shanaffaa'u, 5 shiitu wal qixxee tokko keessaallee tokko kan wal gorsitu dhabdanii wal fakkaattuu wal barbaaddedhani kotonni bakka tokkotti galee osoo nama 5 san keessa namni hilliinaa qabu namni sammuu qabu jiraate raate akka san irratti hin daladdaniiru.
maaliifi haadha qabda obboleettii yoo obboleettii wajjin illee dhalachuu baatte kan si dhalle dubartiidha. Boruuf iftaanis dubartii wajjin jiraachuuf yaadda. Boruuf iftaan immoo dubartii dhalchuuf yaadda. Waan ta'eef namni akkanatti of duuba garagaree yaadu odoo ishii shanan keessa jiraatee raate san hunda hin dalagu ture. Dalagdee ittiin yoo isin birrii kana nuu kennu baatan ji'aan birrii haganaa kaffaluu baatan kana godhuu baatan viidiyoo keessan gadi gadhiisa. Kanaaf kan viidiyoo waraabbatta. Maaloo kanarra xaarrattee nyaata hojii baay'ee jira. Hundumtuu handafqa ofii gadi akkanatti cobsiisee hojjetu baay'ee jira. Hojjetattee nyaatu qoda dafqa dubartii nyaachuudha kaatu. Ji'a ja'a si qallabde bara. Ji'a ja'a. Kuma ja'a si kaffalte. Birrii Saawudii 6,000. Waan ji'a ja'aan hojjette jechuudha. Gara 60,000 moo gara 70,000 dubartii takkitti irra nyaatteeti. Isaa sadeen irra ji'a ja'aatti meeqa nyaattanii? Of gaafadhu. Xaartee finne. Dafqa kee cobsiistee finne. Gaafa biyyaa baatu, gaafa bahaarra deemtu, gaafa akkasan siqaa nyaateetu Saawud Arabiyaa seentu hojjetadheen bula. Dafqa kiyyaa hojjetadhee bulatteen biyyaa baate malee dafqa namaa nyaadhattee biyyaa baate. Har'a immoo dubartii takkitti nama 3 taatanii akka sanitti jechuudha. Dubartiin akkatti rukutamtu qabdi. Ni kabalamti yoonkan uleen garafamti. Malee dubartiin biillan akkanatti akka nama shunkurtii karattafuun kakkarattafanii akkanatti dubartiin siin jedha. Mataa keessa akkanatti gadi korokkomanii ciisanii irra ciibsanii nama meeqa ta'anii. Abboo harki waaqaa si haa dha'u. Bobbaatee hin galinati. Biyya namaa jirta. Biyya namaatitti waa hedduun nama quunnama. Biyya ofiillee oo dhukkubsata mana yaala dhaqanii fira ofiitu nama yaala. Fira ofiitu nama gaafata. Biyya namaa jirtaati. Biyya namaatitti akkasitti irratti raawwachuun kee boruuf iftaan waan rabbis irratti raawwatu argata gatii kee. Hin argattan hin dhabdu oomiyyumaa jechuudha. Video dhiiga ishii kana laala. Wanna afaanii wanni mataa dhiigaa. Mucaa jalaa dabarsu kana sagalee isaa wajjin jiran dhageechisuuf baay'ee. Wanni mataa ishii fudhattaniirtu wallaa hin qabu kana malee ittiin wanni mataa ishii wanni afaa ishii mataa kanatti billaan kottee harka kan ishiin abaayaa uffattee jirti natti fakkaate akkanatti kottee kana keessa akkanatti mummura laa halbee mummura akkanatti mummura akka ishiin boruuf iftaan naman ta'an. Mee kana kaa ilma Oromooti. Kun immoo irra dhaabbatee viidiyoo waraaba bara xalaata waraabessa wannoo kamii qeerransa kam argatanii mee tokkichuma keessallee namni garaa laafu hin jiru. Mee tokkichuma keessallee namni obboleettii ofii yaadatu hin jiru. Mee tokkichuma keessallee namni haadha ofii yaadatu hin jiru. Irra dhaabbatanii waraabanii kun immoo. Maaloo yaa ilmaan Oromoo kan akkanaa kana barbaadatu jechuudha. Gaazii itti naqaatoo kibriitti itti naqaa. Takkaayyuu akka an akkanaa argeen beekuan. Takkaa an akkanaa argeen beekuan. Dhiira ergan miidiyaa kana laaluu qabee erganti fayyadamuu qabee tureera erga ani ofii kiyya viidiyoolee waraabeen beeku garuuyyuu nan dhaggeeffadha nan argaa. Dhiira baay'ees jira. Dhiira hunda walitti qabnee arrabsuu hin dandeenyu. Dubartiinis baay'ee jira. Dubartii hunda walitti qabnee arrabsuu hin dandeenyu. Dubartiinis baree waan gaarii hojjettee osoo hin taane jirti waanuma hin taane hojjechaa ooltu.
guddisa badiin jechuudha hundi ishii. Kanaafuu Oromoo warri mataan si dhukkubu jechuudha. Warri Oromummaa kee mataa si dhukkubu, warri obboleettii qabdu, warri haadha kee of duuba deebitee yaadattu. Ijoollee kana bakka jiranitti jechuudha. Gaazuma isaan irratti rafarrafanii kibreetitti lokkosuu bichaa nama baasa. Maaliif kan kanaan booda kanumatti itti fufa baqa wanna biraa hojjechuu hin jiru kanuma baqa. Amma immoo ka'aniiru barana ka'aniiru. Duraan amma waggaa darbe sana xiqqoo gargabbedhe amma immoo ka'aniiru. Ka'an shiftaan ka'e biyya namaa keessatti namni akkana godha bara. Seerri Saawudiin da'uun waan akkanaa kana agarte seerri ishii cimaadha. Akkanattiin gamada sitti dhoofte sifannesti. Haa fannifamu kana waan kan immoo fuudhanii dhaqanii itti kennuudha. Kan akkanaa kana dhiisnee gaarii gaariinuu karaa irratti gumbifamaati oola. Haadhuman ebboo maal abbaa isaanii godhanii miti. Kanaafuu please dubartoonni keenyas of eegaa warri ala hojjettan adara keessan nama hunda wajjin kuni biyya kiyyaa kana nan beekaa kana biyya kiyyatti hin beekaa kana sirriitti garaansaa qulqulluudhaan jedha hin jedhin. Hundi waraabessa ta'eera. Hundumtuu waraabessa. Kan harka hudduu duuba godhatee nama nyaatu malee kan harka hudduu duuba godhatee nama saaxiluuf nama hurdatii godhuuf akka lubbuun namaa badu dalagaa oolu malee kan gaarii hojjetu hin jiru. Shamarran teenya of eegaa bakka jirtanitti nama laalladhaa nama wajjin deemaa nama laalladhaa waliin haasa'a. Dhugaa waan jedhan nama dhiba bara. Waan jedhan osoo sabnan biraa laa agartee wanni nama dhukkubu jechuudha. Osoo sabnan biraa namarratti raawwate osoo lammiin biraa akka kana namarratti raawwate garaa nama nyaatu. Kanaaf jenna wajjin biyyaa baatanii afaan tokko waliin haasoftanii afaan tokko walii bilbiltanii afaan tokko walii dhageechanii akka kana walirratti hojjechuun jechuudha hedduu takka nama saalfachiisa. Hedduu takka jechuudha. Adaraa shamarran keenya bakka jirtanitti of eegaa. Mee wal gorsaa. Bakkuma jirtan akkuma fedhe haa ta'u nama tokkoon lama wal bira hin dhabamtanii ollaa waliillee hin dhabamtanii wal gorsaame. Gizee waraabessaa ta'e. Kanaafuu galatoomaan siin jedha warra viidiyoo kiyyaa agartan like subscribe share gochuu warri yuutuubii gurguddaa qabda yoo simbira gee viidiyoon kee share naa godha namaddii dhaabbadhaan siniin jedha. Yaani beektaniire waan gaarii waan namaaf ta'u yoo waliif dabarsine bareeda ta'a. Eegaa asirratti ba'anii dubbachuun hin hafne. Sinii galee akkasii siniin jedha naa galatooma guyyaa gaarii.